darga gonkoni esma fagottin alanne e gulcin sadire dawa e do harla jadan toni be tadani raka jirto bana acirati kan dalate guddate je chuda amma university ma ke sati barachati jira yero gaba ba ke sati degree lama ne kan inde famo je chuda university ra ma ke sati e kanala da mosir bas qabala jenne ti kan jiro sir bay du gaba isa walin to teta sne ti kan no jiro ma kan sa dina ol aimed jira ma baratan kuni barata da weli sa das je chuda isa rati ti fanne isa walin to ti gaba ta sne ti kan ti jiro ga da ge fatu kenya wali nis gaba no man wala baraje chuda da rige si ko ni jamba goma hindu te chuda ndinya e donna lo te saska e do sine ka vitti de ga goma e kedan te so ga harla sina gudda da kan shen kabdu nanno sana wali wal qafsi te ro kan itti saganta o jeno ni jira ha to garu e ga da gege si ko da gege sa kami ti fa inna la te jir ga da ge fatu ni kenya mu marati ga abdi tin akasani ga tan abdi kamnati e inu mayu misru wanti ajaiba sita isu o anto kotti na mi digiri la mu wal fana e bifa mu da farno ta barachun aga to ko ba yon fada digi ma to ko le barata ni bawuni inne garu wal fana ga safi inda tabam ne kala kina tambo ga artist gudde sati kai ni jiru e kana rati ga gara fundura ti wan mu gudda to e ga ma jenne ti kanu ta abdan iru to bare te sumani kan to sumani kan to urma da di be to ya da wa jalala har kafuni akam jurtu kabajam to ta jalatam to ta ragge fatto ta ke kun FM faana haroma sagaltami afurtu qaasa detrati ikkanisini yaatu qopi dergaggoti qopi dergaggo kenya guyyarra kanan immo university aramati barata yero tokotti degree laman e bifamu jedufi barno taisan cinatti oji arti ratti bobboudan serba mattanse tijru isini piesinati angatu bura qopi chatti nu faana taajechun aferra kenya ya dureti kali nama koba kutai sumawama ya baretu kali nama koba kutai sumawama kopi dergago kenya guya arrankanati namni nuti qabaneti yan barata yokan weli sadinal ahmad jiram kandalate guddate bulchin samagala dredawa yomotaw kutato ko angasadeti manabarumsa sadarkato koffa harallati barate sadarka lamafafi kopaina manabarumsa waligala dredawati barate barata fi weldi sardinal ahmad yero amankana university aramati barata wagga sadafa dame barnota foreign language fi journalism yomutaw kanan cinatis barnota managementis barachudan degree laman ebi famuda barata qopi rajruda sena baratan kun artike setqab olana tawtin serbas matan setijra barata dinal ahmad duran durse gar ogumma artite wantisa kakase malilata akas jechun dubbatam wo muhunde yo jechura fedi murtesada kafanjel qaba barnota ke yesdarka gadi baraddo hawasa ke saga fanjirado servantre jolumma ke yaran servajaladda jelumattwanin servado fef anafumati miti erga university senemmo university nido barnota olano ante jarra kadrani calan argadde as klabi muzika fi teatre university harama kanjela mujra klabi sankrisa sene akan deran experience ke yegab faduna tasise achi ke setti ga wahid do jicha jira sanu masana ra darbe gara sirba mata ke yato jittu do feje chura osoma barata teeti jiru dinal ahmad sirba qente to ko jechun gura awasan geeti jira mata duren sirba kanas duretti oromo jira walalo fi yedalo sirba kanas kan barres isuma gara fula durati sille sirbo teeddu o jechu daf tatta fi gocha kan jiru baratan kun serbay sakanas akas jechudan walale sejram serbi mata durenisa duretti oromo jara walalonisa mo ya duretti qali nama koba kota esuma wama afani ba fadde sifimu sota de ijarra nan bektu arrakade mercuri jalala shagge moti dubra halawa mi oitu darake najira breedina mote halan nacabsatte afande magote onne ko na sente ejada e serba jalalati duretti oromo ratin barrese jalala shagge moti dubra Alawa mi o tu larra tena jira larra tena jira bare dina mode hala na jafate avanti mogote onne dona sente onne dona sente ogumman arti kalakasam namatin tin talame barre famu yomuto jechota filatamo fayedamudan kan ergan cimanitin darbuda barata jinaul amadisi jechoti in itin serba isa
duretti oromo jedu barres mira akamifi erga mali kabajechudan dubisnerra wanta ka jelqabero abarresitu sensinse ke sejuru murte sara hangumata wanti ta kase ke sejuru takka jechonne ati barresitulle jechonne ati felatte chira barresitulle baye chote jebala yero sanatti jaraden turechudandesa baka feelingi ke sake yejuru rada badden barrese wansan gafan barrese umma kosmeti chonne nto faydame mercury jalala fa mercury chu wan baye qaliti hala wajechu namo nyata gara harargi gara dredat nyatamu nyata baye mi awada hala wa mi ofto jechu ta kase kisa faydamen akaste barrese feelingi jalala wan majuru chira ero sanatti walalo barresuf sirba waltajuwan addadat sirbo kanegal arroso intan ijollum masati egaleti bandin tiatrafi musica university arama keset argamu immo daran cerra kesaf bane baratan kun imeti jiram wa hunde beta sadarka gadira gafajirto wonte to jitu murte sada bezin gejecho gafan kuta takka kasenga kuta sadete elementary barado ba e wallo barre sature sirbo ta bayan sirba ture sirbo ta ka ali birra adamarun qamar yusuf sirbo ta ka bitaw kabada fa sirbo ta ka halloda wefa sirbota afrankallo kan durkan bayin sirbature hawasa fulduratti beena sirbairo sagantan takata kajirtu bayin sirbature gafman jolle jollumma kotiyachu achumara darbe hangangu daddu indisne chorelo barreso sirbota shakalule indisne gafan sadaraka barnota haskule tol darbelle akasumatte mana barnota ratte waibayanu jachature gamartitin chalatte momor erga university sene wodammo qarraballa argadde bandi muzika fi theater university rama ke sagale achige sette mutanno ku yegabbe fadde chu sirbota dadda wajachura kesattu duran artistin tokko oji arti ittidadabe ojjete kaseta mattanse rapsudan gali kan argatu yommuto amma garu inne kun afudan gara online ti jijjiramera kanafiyu namni saganta kana daggeffatu youtube irrasenudan olight entertainment tokun akka daggeffatu fi akka deggeru dubbate ti jiram maka youtube kiya ba olight entertainment jadaachu youtube kiya light chune faychura Olight Entertainment jedaachu inni kun kan hundeeffame amma already waggaa guutaa jira subscription illee baay'ee argachaa jira asumaan illee namoonni sagantaa kana dhageeffatan YouTube kiyya subscribe naa godhani sirboota kiyyaa fi waan amma dura hojjadhu hundaa'u sagantaalee adda addaa diraamaalee adda addaatii fi wantoota baay'ee jira kan achirratti fi'ee jiru san hunda daawwatanii akkasumatti illee gara fuulduraatti illee wantoota aan hojjadhu sirbootaas ta'ee waan aartii marayyuu sagantaalee adda addaa kan hojjadhu hunda achirratti hin fe'aa waan ta'eef asumaan dhaqanii YouTube kiyya subscribe godhani achumaan akka follow godhan dhaamsa kiyya isaanitti dabarsaa jechuudha deebi'e. Barata Dinaul Ahmad Barata University Teosojru Hoji Arti fi Barnota Idileisa wal fanakamit ademsi sudante itti fayyadamni yeros karora walin wal sime iba Barnota isa irratin oso ingen akketti baratan kun injifanno kanaf geo mal fakkatalata Universityin iddo baratan itti jabate itti barate itti bawuda iddo baratan itti dagatu miti akumati jette iddo kanatti ga atini erga namo barati namo wagga kudallama darbe university sene wagga kudusidi kudafu namo barati ergataate wanta kumurtisu nando qabda ati karora mata keti baafte yero kana nan sirba yero kana ammo barnota kiyan barada yero kana ammo nan qayya wadda ate saganta filani danna kasta dango godde ti jennan wonti baye namo tulfata len injiru an lenna kasmaste saganta mata kiyan qaba galgala galgala yeron klasi da be boda sa ko ta kaboda hanka sa takka akas sirba ho jenna achin boda ammo sa ala matti library ngala nan dubisa guya ammo klasi no la schedule saganta mata kiyan kana nin qabadde ho jedda wante baye natti nulfanne ka kottecho ummati oromo akkuma sababallaate aadaa duudhaaf seenaa hedduu kan qabudha kunis immoo kan inni ittiin ifatti ba'u keessaa inni tokko hojii aartii yommuu ta'u haa ta'u malee garuu hojiin aartii oromo kun hanga yaadame hin mul'anne kan jedhu barataa fi weellisaa kan ta'e Dinaul Ahmad namni hunduu waan qabuu fi waan danda'uun hojii aartii tumsuutii akka qabu si dubbata. Aartiin oromoo akka baay'ina uummata oromootiin baay'ee guddachaa jirtu silaa akka baay'ina keenyaatiin. As oromiyaa miti itoophiyaa miti addunyaa guutuu kontirool gochuu dandeenya ummanni kun ummata baay'ee bal'aadha ummata aadaa gosa baay'ee qabuudha akkasumatti afaan isaatiillee duudhaan isaallee baay'ee bal'aadha aadaan keenya ganaa dubbuufameen dhumu
innuma kan oromia ballodisi kanumman hararge to so sirretti sirna retto jetame wan hasome ti wan sirbame wan himame dumati miti mi kanamaraga akati wan kan hojjetu kan sitasiso de gersa abbotin qabenya ti fe wasni kesi godo yo de gersan qaba ne artin huma gatin qabu kesatto sadarkan ti jollu mari jiru kanatti gargarse bayno faises recalan namota kenya amma yoro lalto albuma ta ko kan mantan sai cin bade jira singili ta kan dalage cin bade jira namota jajjaba sila dandetin sani ajaiba sam biro kutte biye kan le gargaro nde su namota ba jira namota kan hunda sababa dai gar sarabutin dokotane wasa ke jira niyo kan hunda garo yo ilalce ke sagalcine halammati de ma jiro kan artin romote ko sadarka barbayo sanin genyo jene te kono fa ta antef inni kun osoti adame kesatu dalota la farra jala wallu fajiru kana umatan do takatto litte kawame wan sar ka kaman kanara gulalani fi yade da balata wajrate ratte dabalani fi akisan fulduratti ban akas gochun dirqama sila wor hawa safi aboti kamenya kan dure jireniti asumani damso ko ntin da barfachu warba dure debe mas please nuti jollunne amma la fallu fajiru kun gargar sake san abdanne itmale huma qabanne timiti for example anaka mata kiyatte barata da masadarka barata kanatti huma takka wantina fgalan jiru garu mo fedike yabden de tirabinna kanen arti oromoti gumacha geke yegumachi yeden lafake qabsajir qabso ke yakanaratti mor sinyona de gartan akkam baka kana cala baka go akasmatille namota madura damne wallisota jejjaba fakenya fa calu mamma yero de yotti damne kanayyo namni isa calu akanu bawuf abdi kamun sangal mango udaf abbotin qabeenya hawaasni de gersa gama saane akkanu gora nasma damse ke dabarsaacho gara fulduraatti waan baayna hawaasa ke gargaar jide yaada qabaacho University Haramaati barata dame barnoota foree language fi journalismi kante barata Jinaul Ahmed yero amma kan ogumma arti fi dirre barnoota keessatti kan argamu yommutaw dargaggoonni yero qaali umri isaanii dargaggummaatti qaban kana wantoota hin malleen dabarsuuti akka hin qabnesi hubachiisa yeroon dargaggummaa kun baay'ee murteessaadha yeroo amma keessa jirru kanatti waan hundayyuu hin dhaqqabna godhuus dandeenyaa fiignullee baana ceenullee hin qabna yeroo keenya kana pilis akka waan lallaaftuu jala deemanii takka ammoo hirriibaan takka ammoo taphaan takka ammoo akkasumatti barcaadhaan waan gatii hin qabne irratti yeroo isaanii kana akka isaan hin qisaaseessinee asumaan dhaamsa dabarsaa fi sanbira darbee ammoo nuti yeroo amma qabnu kun nuuf qaalii akkuma harreef jedhe kanaaf walitti dhufuun murteessaadha walitti dhufne namu waan danda'uun kan aartii danda'us kan waan hojii harkaa waan adda addaa waan uuman danda'us akkasumatti illee kan waa barsiisuu danda'us wanti adda addaa wanti yeroo kan tojjetu dandeenyu waan baay'ee jira waan ta'eef walitti dhufne waan dandeenyu wal utumne wal gargaarre akka waan yeroo amma yeroo qaalii qabnu kana akka itti fayyadamnu pilis akka hin qisaaseessinee jechuu barbaadan jechuu dargaggootaan. Keessattuu xumura irratti barataa Jinaul Ahmed hojii aartii keessatti akka inni sirba maxxansuuf qaamolee gumaacha taasisan mara akkas jechuunis galateeffateeti jira. Namoota galatoomfachuu qabu jira ani hanga amma barataadha jireenya kiyya kan barataa keessaan baane hanqa ammaatti namoota gargaaru jiran takkaffaa rabbii kiyyaan galateeffachuu barbaada kaasiin nagee sadarkaa lammaffaa irratti immoo maatii kiyya haadhaaf abbaa kiyya kawasoo dadhabneen jedhin gaafana dhalanii kaasee hanga ammaatti na duuka jiraachaa na guddisanii na barsiisanii asiin nagaan galatoomfachuun barbaada itti aansuudhaan ammoo namoota akkaan gara aartii kanatti asseenee aartii oromoo kanaaf gumaacha godhu akkaan infuleensii uumu namoota na taasisan fakkeenyaaf Jamaal Abduqaadir kan jedhamu innillee weellisaadha Jamaal Ashitaa Dharraa jennaani akkasumatti illee Sharaf Mahammad Sharaf Hadis jennaani ogeessa muuziqaa jabaadha nama yeroo amma aartii gara fuguu kana jabeessee utubee bakka duraatti deebisuudhaaf qabsaa'aa jirudha akkasumatti illee Diinaa Olabdiin kan jedhamu jira innillee weellisaadha jarreen kanaa fi warreen maqaa isaanii dhahillee nama baay'ee jira isaan kanaan baay'ee galatoomaachuun barbaadaani aartiin oromoo wal gargaaru feessa isaan kun na gargaaranii walaloo feedaloodhaanis waan irraa irrate waan inni hin beekne cufa na qabsiisanii karaarra na kaa'anii akkanaan gara aartiitti seenu waan na godhanii hedduun isaan galatoomfachuu barbaadaa jechuudha. Egaan kabajamtootaaf jaallatamtoota dhaggeeffattoota keenya qophii keenyaa dargaggoo guyyaarraatiin turtii nuti barataa fi weellisaa kan ta'e Jinaul Ahmed waliin taasisne kana fakkaata qopheessaan qophichaa An Biqilaa Alamuutiin ture qophiilee bashannana sanbataa kanneen hafan waliin turtii gaarii.